Dhiira keessa galu wajjin bar. Inde noo waa'ee namaa saa'ollaa waa'ee gabaa saa'ollaa isatti daabboo erge. Garuu jechuudha. Hin dhiisu dhiisi naan hin jedhinaa wallaahi sukkaara dhibba nan galchinaa gaa'is. Dhiis inde maa inni gud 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 jedhu. Hin dhiisu dhiisi naan hin jedhinaa. Maaliifan dhiisa qoy. Kun jechuudha wanti afaan maaqii yeruma dhabdee manatti hafte kun wanti afaan baaldii wallaahi jechuudha. Dubartiin afaan bal'attu daabboon si akkana bal'ata. Dhala amma kana. Mataadhaan itti galtuu isin mataadhaan. Birrii 1000 na fida siifan dhufame mee waan itti na gootu laala. Abbaa giddiitti naa himaa gaa'is. Viizaa guyyaa 3 naaf ergu. Habiibti ani intala gootaatii bar. Intala zarii abbaa jifaarii baran. Zarii waaqoo guutuutii baran. Diqaadha እኔ የኦሮሞ ልጅ ነኝ እኮ ጀግና የጀግና ልጅ ነኝ። Maal haadha kee rakkatti natti tabbattesi wallaahi toota jiraatte rabbi qooma na kuta afaan keetti akkana godhee fincaan oqsuun billaa afaan kee shinti beetii godhaan shinti beetiin deemu wallaahi ati shinti beetii suudaaniitii bar abbaan fedhetti heerumee abbaan fedhe dhiisee minaa gabbaa shanee qoonjiyyee sila kokkoono namni kan na fuudhuu bar waan bareedduu ta'eefi bar utoon fokkattuu ta'e namni nan fuudhuu bar atummaan kun wallaahi tu dhiira taate quxii qabaatte na fuuchuu barbaadda si jaalladha naan jedhaan turreeti dhiyoo kan indi maal haadha kee rakkattee na arrabsite ati kanan ittiin lole qeerroo kanatti na arrabsitu ana muxxee haadha keetii luchee haadha keetii sagaleen na bira jiraa bar sagaleen hundi na bira jiraa bar ani bar yuutubara wallaahi warra yuutubaraatti hin kenna. Maaluu biizitii maali biiza maali maqaan isaan harkaa bade gaayis natti maamee warra jira jirtan luchee haadha robbaa jalaa siin arraba natti baafte kun diqaalaa yedi qaalaa leeji utuu daabboon koo bakkee jiraate hadha natti wacitee na ajjeefte turte hundi haadha keetii. Dhageedha waan sitti himaa maali maqaan isaa taa'ee shanatti bisa eenyu sana luchee haadha keetii na himaa fuudhu gootu fiizitii miti na dookimentii jedha dookimentii isaa fuutee akkas jettee na arrabsitee dha abiibti inni ekkoo inni akkoo mangista irraa teenyaan na abiibti fuula haadha keetii irraan fiigaa harre dura hojii namaa bari'ate kadhattuu akka keetii miti sii galee giiftii isin nyaannu nu utuun giiftii keessaa barbaade jechuudhaan wallaahi laazim an keessaas baafataa namaa kenna ani utuun giiftii barbaade uqsuun billaahi deemee ababaa namatti kennu tapha namarraa hafee beekaan tapha Oromoo kutaa 11 irraa hafee beekaan tapha eenyurraa hafee beekaan giiftii qeerroo mootuun akkana ta'utti beeke uqsuun billaahi laazim achi kaadheetan daabboodhaan bitadheen achi kaadha yookaan immoo wama wayitiin bitadheen gaafa akkana na arrabsu tuuni nan arrabsin akkaawuntii irra galcha. Anoo tokkoffaa isaafan deebise lammaffaa Oromoodhaafan kenne isaanoo walitti araarame maaliif na arrabsita? Afaan kee bal'aa kan akkuma qaama keetii farda abbaa keetii gaala mootichaa ijoolleen arsii si jibbitee Oromoon kutaa 11 si jibbe galgala ganama ana bontuu miskiina bontuu nama na arrabsine jechuudha. Bontuu nama na arrabsine akka nama arrabsu kan na godhe sii bar. Habiibti muxxeen koo nama bira hin jiru muxxeen kee baangaalii bira jira kottaa muxxee kana immoo ilaala arree haadha keetii. Ilmoon zinaadhaan guddatte. Kana argitaniitu isa kanan argine nama. Waa baase waa baase waa baase. Banne balaan buute. No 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 no. Yes yoo yoo diqqanitti bu'e wallaahi laazim. Warra kaabaa dingata dingata I am sorry I am sorry. Waa baate gaama ol. Haadha ra'u. Natti cabsitan taanaan yuutuubii ittiin guddifadhaa. Wallaahi laazim. Abii እኔ ባለትዳር አይደለሁም nama na dhiisuun qabu kan na jaallate dhufee na fuudha muxxeen koo nama bira hin jiru waan ta'e bareedduudha yoo na ta'e gaafa heerume tsabaayii biteen abbaa manaa wajjin ta'a kanaafuu waa ol ba'ee ka'e argitanii mi kana faate ergamee kaa'amee gasii hadha na jibbamee giiftiidhaan namni namatti ergamee na arraffama min ማለት ነው kam jaartii isaa bira iyyuu hin jiru wayyoo diqqan harkaa ba'e kottaa gastiinis ni bana ragaxa namni nama raggaxxan qofti namni nama raggaxxan badhaasa na biraa qabdan ragaxaatti muddisan intala shaarmuxaa kanatti waa tokko isinii baasa eessa bu'e intala harree kana fayitu afaan bantu kana fayitu viidiyoo argitanii jara kanatu na arrabsaa jechuudha jara muxxeen jara baangaalii paakistaaniin itti fincaa'an an Oromoo dhiira Oromoo wajjin hin jiraadhe bara namni ragaxaa dandeessan qofti kottaa albaa dandeessan ragaxaa qofa warri hin raggannaa jettan lakkoofsa tokko tokko waan waan hin dhiisu wallaahi laazim fooloo na godhaa hin dhiisu torbee tokko fayyaa narraa sirba jedhe torbee tokko narraa sirba inni amma sobee asiin araaramee jechuudha asiin bontuudhaan araarameera jedhee maal godhe taayish argitee taate xiyyaaraa kennaa malee bara indee naa giba ragaxaa namni guutan qofti warri gara dhugaa gaa'is kwa ijoollee shamarranii waan isin gaafan rabbii jiraatu amma daabboon koo kun bakkee jiraate natti qaanfattu miti awana ta'e nama akkana bareedu na jaallattu annaa amma daabboon koo kun bakkeetti argita wayyoo bontuu nu baddaltee ijoollee jimmaa immoo wayii maqaa jimmaa balleessitee naan jettu miti sila har'a yeroo daabboo sobaatiin maqaan na badu kana maa gara koon dhaabbanne isin hundi ijoolleen Oromoo kutaa 11 maa gara koon dhaabbanne isin Inde wallaahi laazim gootittii jedhaati oo barbaadan suuraa kan kootiin uffata hojjechiifadhaa torbee kana keessa. Gootittii jechuudha wallaahi laaziman jechuudha. Garuu inni wanti inni natti hin ergin hin jiru jechuudha. Daabboo nama meeqaan na bira jira? Wallaahi wana isinuma kana keessaa daabboo keessa meeqaan na bira jira? Inde gootittii jedhaa malee nan arrabsina. Warri immoo giiftiidha jettanii na arrabsaa jirtan kun wallaahi wabillaahi jechuudha. Giiftiidha jettanii warri na arrabsitan haqa kiyya rabbi isin hin dhiisu jechuudha. Mucaanoo giiftii isinii kennellee deebisee deebisii jedha akkuma koo. Amma immoo sobee daabboo siin na bira jira jedhe. Boontuun alhamdulillahi rabbil aalamiin daabboon kiyya hin jiru hin jiru. Daabboo koo sijjammar an nama akkanaatiin ergu. Sijjammar dammoo yoo miira keessa wajjin galee namni ofiin dhufee leenca namaa kennee ka'e an torbii tokko fayyaa jalaa uskutee jenna. Boontuun daabboo na biraa qabdi birrii miliyoon rabbii jedhe loojistik baga nagaa nuti asoo koo wallaahi laazim dhiifama naa godhe ragaxaa jammare beektaa. Dhiifama giiftaroonni koo durii wallaahi laazim dhiifama naa godha maaliifi guys mucaa wayitu leenca naa inni deebisii jedhe yoo hin deebifne daabboo keetu jira daabboo kee miidiyaa irra baasa jedhee daabboo koos hin dhabamee nama 2000 irratti. Amma immoo alhamdulillah bilisa bahee jennaan ofii isaatii na arrabsuu dhiisee ijoolleedhaa giiftii kennee na arrabsaa jira asu wallaahi laazim utuu si ta'e maal jetta asu rabbii jedhe atillee takkaa leenca iyyuu naan kennine. Maalan dhiisa maalan dhiisa maalan dhiisa dasii koo an salphadhee bar dasii an salphadhee bar maalan dhiisa dasii koo rabbii jedhi yoo isin dhuguma warri duraan giiftii naa kennitan deebisi jettanii wallaahi laazim rabbii jedhaati giiftaroonni Oromoo mucaa kana mana kootti naffeeraa giiftii kennaafi. Kalaas indee reef akkaawuntii isaa ilaalee ijoollee na arrabsiisaa jira guys. Indee maal dasiin argitanuu isin liibilii 40 irra tokko irra jira. Asoo kanan argitanuu giiftara Oromoo warabbal kaabaa takkaa takkilleetii jarri kun dhufanii keessaan bontu quxurii keenaan jedhanii hin beekanu wallaahi wabillaahi. Ani dasi maraadhe mucaan na dhiisaan jiru amma immoo kaleessa nama sitti nu araarsee jennaan ijoolleedhaa xiyyaaraa kennee ijoollee na arrabsiisaa jira jechuudha. Sijjammar jazbaan kun jechuudha tuman isa jaalladhe. Naa wuxaa abbaa qananii naa wuxaa ati sobdee leenca sii kennettee na sobde naa wuxaa kazii beeti wuxaa kazii beeti saree bayi as jala bayi leenca laman sii kennettee leenca nan dhoowwanneeti bayi as jala dubbii kana iyyuu kan fide sababa kan keetii bara siituu dhufee mana kana keessaa gurraachaa bilookinaan jedhee sababa gurraachaatiin kiingii amadii wal lolee sababa kanaatiin namichattiin harreen kun illee na qabatte jechuudha leenca deebise naan jette jechuudha sababa kanaatiin leenca deebistu malee jedhe jechuudha mee rabbii jedhiiti jechuudha. Maanno asoo ende saabboona ende dasi jechuudha. Dasi rabbi duniyaanuma hin qabne sitta kennu boo. Liibilii 40 jechuun guys wallaahi utuu nama sanaatiif liibilii 40 gaafa gad dhoksuun billaahi finyoo fudhatee of rarraasa. Liibilii 32 galee liibilii 6 qofa na taphachiise guys. Rabbii jedhiiti wallaahi annan deebisaa giiftarra Oromoo jala jirtan. Liibilii 26 haga 32 na taphachiise liibilii 6. Memee kun doolaara meeqa? An giiftara nan qaba. Dasiin jira. Bulloon jira. Beekaan jira. Asoon ammaa jira. Leenca tokko tokko nan kadhaan jira. Dhufeen asirratti kennaafi yaakii birrii ijoollee ta'edhani kan inni naa kenne amma maraataa jiru kun rabbii jedhaati akka nan arrabse. Deebisee immoo intala sharmuxaa kana jechuudha. Intala kana. Intala afaan baaldii eeruma dhabdee manatti hafte kana jechuudha. Intala saree kana narraa kadhaa. Maatii kootiin na arrabsite jechuudha. Maatiin kiyya gosa kakka keetii miti bara. An soddaa raayaa abbaa macaati saree dura abbaa ta'e eenyuun akkan ta'e na bare. Diqaalaa ya diqaalaa jechuudha. Intala afaan baaldii tuun eerumi. Wallahi isin jaalladhe illee isin hin bilooka. Warri natti dawwalaa jirtan kam isin jaalladhe wallahi isin hin bilooka jechuudha. Isin natti hin dawwalina. Ani ragaxuun dhufe bakka. Eesh namni na raggata mana isaa banate taap taap kooppilii. Kan barbaadan leenca gadhiisa. Ijoolleen immoo giiftii dhaattanii na arrabsitan. Ani waggaa tokko haadha biyyan galaara jennaan nuftuu jedheen nufu jedheen achumaan gaabbee ragaxaa jammare gurbaan. Sii galeera. Hin deebifta jechuudha xiyyaaraa kaleessa fudhatte. Ati illee inshallah guyyaan tokko keeti jechuudha. Guyyaan tokko keeti jechuudha intala uuruu bal'aa. Maaltu si fuudha kan? Wallaahi toota achi jira jiraatte pooppoo pooppoo kiyyan si godhaan. Harri an taraa kee mitii bar. Ene ko I am diaspora parastishian. Diqaalaan geemii kanan taphadhuuf bar namaa kennuuf an taphadha bar. Wantan itti fayyadameen jiru bar. Giiftarra Oromoo jiru bar. Sijjammar giiftarri Kanaadaa Ameerikaa jiru abbo giiftara Kanaadaa fi Ameerikaa. Giiftara Kanaadaa fi Ameerikaa onnee koo isinii kennee. Abbo rabbi duniyaadhuma hin qabne isinitti kennu. Indi kuni jechuudha. Aqimi ofiin ilaaluu sila aqimi miira keessa maa galee miira keessa galee jechuudha. Sabir waan fidan malee waa wayin fidan malee miira keessa galee ka'e sana booddee hee miira keessa galee fuula kana wallaahi fuulli kun moo wallaahi laazim habbaate fuulli kun fuula maaliiti? Ergadhaa namni ragaxaa dandeessan amma kophaa kiyya ragaxeera nagayeera jechuudha. Ragaxaa warri dandeessan kottu. Warri itti cabsuu dandeessan, warri laa akkana laa busumaa rabbaa qoxorii 12tti dha'uu dandeessan. Okay. Rabbii jedhaa giiftaroon na jala jirtan tapha qaxaroo qaba moonarraa na finaa sheedaraa keessan. Dammoo natti hin mufatinaa. Maaliif wayittan wallaahi laazim aamileen na cabde maaliif haadha koo na jalaa arrabsaa jiran. Giiftaroota jala jirtan. An mucaa kana mistira isaa ol baasuu barbaadaa hin jiru. Maa inni leenca naa inni naa inni dadhabee bakka an galatoomin jedha annaa namni dhufee waa naa inni nan dhungadha beektanii an achumaan maaliif nama dhungattaa na malee jedhe aa hidhii nama dhungatamu adda adda isinii galeera namni dhungatamu nama hunda miti jechuudha. Leenca kennee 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 gaafa afaaniin ba'uu dhufu na arrabsuutti ka'e jechuudha. Dhiisi jennaan asiif achi deemee mana nama hundaatti na arrabsee fixee ka'e maal godhe seetana lal dhaqee Mubaarik Musammaatiin Boontuun Jimmaa waa nyaattee na jalaa baddee daabboo siin ol baasa jedhe. Haayyee noo kaleessa ija namaa duratti asitti araaramne wanti tokko iyyuu hin jiru maal abbaa isaa rakkatee ijoollee na arrabsitutti xiyyaaraa kenna. Maal abbaa isaa rakkatee guys share copy link naa godhaa kana sana raggaxa wallahi. Keessattuu ijoolleen Faransaay Jaarmaanii jirtan please keessaan na dubbisaa. Keessaan na dubbisaa kanas keessaan na dubbisaa follow na godhaa please. Please follow na godha. Inde namni tokko giiftii ennaa namaa kennu giifti jechuun giifti ማለት በእንግሊዝኛ ነው። giifti ማለት kennaadha. Amma immoo ijoolleen arrabsiisaami. Wallaahi wabillaahi hin dhiisu. Qeerroo baga nagaa dhufte. Kan maali maal abbaa kee rakkattee intala hidhii bal'aa intala hidhii maaqii kana na arrabsiistaa? Maaliif na arrabsiista? Natti hin araaramne ati kaleessa. Maaliif na arrabsiista? Maaliif haadhaaf abbaa koo na arrabsiiftaa? Kottuu gali qeerroo kottuu gali. Naa gibaa waanuma na arrabsiiftuuf kottuu gali qeerroo waan narraa argatte yoo jiraate. Naa gibaa naa saayye kottuu naa gibaa waan na arrabsituuf qofitti waan ijoollee na arrabsiiftuu qofa kanuma qofa naa deebisa. Taasha kottuu galates. Ergadhaa hundi keessanuu ergadhaa hundi keessanuu indaganaa ergadhaa indaganaa ergadhaa remove hin godhe indaganaa ergadhaa. Waanuma intala hidhii bal'aa kottu qeerroo kottu gudii intala isa shaarmuxaa sila na arrabsaa rummoo laal. Kottu ilaali ilaa ishii gudii isaa laa viidiyoo isaa immoo siifan ergaa waa istaappii kee bilookii irraa si baase. Kottu ilaali ishii gudii jara shaarmuxaa akka kanaa fa'i na arrabsiif taate. Rabbiin hin sodaattu ati intala durbaa qabdaa miti intala durbaa akka kootii qabdaa barate. Ati Rabbiin ittaqillaa sodaattu ati. Ilaali viidiyoo ishii wallaahi immoo siifan erga jechuudha. Intala sii tokko isii suusuu arsii jedhamtu jechuudha kun viidiyoo siiti kun. Viidiyoo siiti jechuudha. Isaa maal maqaan isaa inni ati ergite sun maal isa ittiin jiraattu isa ergite isa ergite Jaafaritti ettee na raggaxaarte jechuudha. Miisejii danuu sii barreesse. Miisejii danuu sii barreesse jechuudha. Intalli afaan maaqii kun yeroo siin na arrabsitu ati maali? Haayyee yeroo namni na arrabsu atoo kaleessa sin tuqu bontu jette yeroo namni na arrabsu maaliif xiyyaaraa kennitaati? Silammoo sagalee jaraa waraabbadheera jechuudha. Maal jette qeerrooti share share godheennan inni akkaawuntii biraatiin taa'ee nu dhaggeeffataara. Ati jechuudha maaliif jazbaataa taata? Maaliif jazbaataa taati qeerroo? Leeshin akka araaramteemi wal biraa fixanneemi waan qabu rabba deesiif habuusu jedheemi anis kanan si biraa qabu sii dhiiseemi maa nama na arrabsiistaati? Maadhaaf abbaa koo arrabsiistaati? Haadhaaf abbaa namaa bar duruu dhukkubsata bar kan keera nagaan itti galtee kee beektaa kanatti na jala arrabsitu. Abbaan kiyya rakkataa dheedhee sitti madhee beekaan. Abbaan kiyya zarmaan zarii kee walitti qabee bulchuu danda'a sii galee akkamitti abbaa kan koo na jala arrabsiistaati ana dadhabdee. Bara abbaan ofii kabajaa qabaa bara. Ana arrabsi malee abbaa kiyya na arrabsitu. Akka abbaan koo dhukkubsatu immoo sitti ni mi'an. Maaluma rakkattee abbaa kiyya na jala arrabsiistaati. Ana haadha kee arrabsiisuu wallaala sitti fakkaate ati. Ati haadha ati yoo haadha kee hin jaallanne yoo abbaa kee hin jaallanne abbaa namaa hin arrabsin jechuudha. Dammoo yeroo giiftii dhattee kennitu sheemii sin qabu nama nama arrabsutti. Sheemii namti sin qabu asii si dhiiseera jedha. Suuraa kan koo deddeebistee itti erga. Suuraa mataa qullaa jechuudha. Fuutee na ergite jechuudha. Maaltu narraa hidhate mee torbee tokko guutuu jechuudha. Suuraa mataa koo qullaa namatti na ergite. Jaarsummaan kaleessa nu dubbatame hin arrabsinnaa jedhame isa. Hadha mana nama sadiitti na arrabfamaa oole. Footoo haaraatti ergaa jirta. Footoo keetti ergaa jirta. Dhiisaa jechuun ni dadhabdee. Ayyee waan narraa qabdu rabba deesiif habuusu siin jenneemi kunoo giiftar Oromoo. Wallaahi yoo tol galte leenca tokko tokko namni sii kennu jira jechuudha. Guyyaa sii qabne. Indi maalati rabbiin sodaattu ati maalati rabbiin sodaattu ati qeerroo. Rabbii kee sodaattu ati. Bar akkuma kaleessa waan gaarii naa wajjin haasaa turte hadhas yeroo waan badaa yeroo namni maatii namaa gadi bu'ee arrabsu rabbiin hin sodaattu ati. Maal jechuudha? Haayyee yoo warra gaxaa barbaadde mukottu warra gat naanaafati. Nama biraan natti hin bitin. Isiyan ammoo jara salamtoota biyya Dubaay keessatti ilal baangaaliin hudduu jaraatti guuraa bulu. Wallaahi waa istaappii kee bilookii keessaa baaseen viidiyoo jara kanaa si erga. Ana ammoo viidiyoo koo qiyaamaa ganama lal boolla 10 agorgaadoo qoonfarta malee hin argattu. Sii galee agorgaadoo kana gadi qoonfarta malee viidiyoo kiyya argachuu hin dandeessu. Garuu ati rabbiin hin sodaattuu siin jedhee bara. Anaan siin araarameera jedha. Giiftii kennite. Guys share naa afarsootti share naa godha. Afarsootti share naa godha. Isaa mi kan raggaxaa beeku. Wallaahi laazim ijoollee shaarmuxaa kanatti haa cabsu jechuudha. Share naa godhaa afarsootti. Afarsoo yoo taalle. Namni itti cabsuu dandeessan lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Nama namatti cabsuu danda'u cabsuu. Nama namatti cabsuu danda'u qofa. Cabsuu qofa. Yoo nama na arrabsine gadi buuta jechuudha. Nama namatti cabsuu beeku. Nagarra deebi'aa, ergadhaa, ergadhaa. Ergadhaa taayisha si galchuu. Taayisha afarsootti share naa godha rabbii jedheeti. Share. Wii galeeti ati haasa'an jirtu. Kanaafuu jechuudha. Taayisha. Maal raggatanii? Kaalitiin Eenyutti kennaa bar? Xiyyaaraatti kennaa bar isa jarri na arrabsan. Isa jarri haadha koo arrabsan jechuudha. Dhiisii daa'imummaadha wanni akkasii sun si galeettu. Indee rabbiin hin sodaatu maanni ana ana afaanin dhabee arrabsuutti wallaahi isa caalan ilaalama. Ragadhaa yoo Isii barbaadde afaan bal'aa kana. Kaalitiin galchi. Mucaa Kaalitiin. Eessa Kaalid? Nan fida, nan fida, meerre natti miyaa kee. Nama nama raggatu. Garee goreellati jedhani. Eh, garee gorellaa kottaa, ijoolleen garee gorellaa kottaa guys, ijoolleen garee keenyaa kottaa, tiimiin keenya kottaa guys. Mindi maal abbaasa qoy an taayisha kan na dhibe giiftara hunda na taphachiise miti an birrii mucaa keenyaa nyaatte naan jettee na himataan. Qeerroo yoo rabbii sodaatte maqaa kiyya nan baasii yaa kii leencati naan inni namaaf hin kenne. Dhaggeeffadhu wallaahi laazim kan dhugaa sitti ma'an osoo si taate jechuun mataa gaggaafuu waa Aisha, goommaa makii wooma qabu hundaayyuu irraa nyaadha silaa. Aisha, Aisha, mee yeroo tokko salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Sabboon tokko sagalee kee qabi. Amma an gaafii tokko si qaba. Gaafii sana yoo naa deebiftee fi namicha kingee kana jechuudha. Namicha Kiingii miti garaa isaanii qeerroo jedhi malee Qoy. Kiingii miti, kiingii miti. Qoy, namicha dhaggeeffadhu, afaan xurii kana dhaggeeffadhu, qoy siin hin malu. Sila guyyaa taashaa wajjiniin dubbataa turre. Ammas immoo namicha kanarraa yoo jetta wayii yoo jaalala wayii kan qabaatu ta'ee nama ajaan hin godhinii, horii abbaa keetii illee hin balleessinii, ati nan beektu si beekaa. Horii abbaa jifaar illee hin balleessinii natti mii Yaa qabdaa amma warra jalatti itti deebita. Kaalido, Kaalido, waa tokko irraa qabu. Kaalido, dhaggeeffadhu, waan sitti hima. Kaalido, dhaga'i. Dheengadda mana kana jala jirta miti? Mucaan giiftara koo ture, giiftara dhuunfaati. Na taphachiisaa, miidiyaa kana irratti mataa ol qabaa ture. Naa kennee, naa kennee, naa kennee, an dura obbolummaa rabbiitiin walitti dhufne, gidduudhaan wayitti galle. Achumaan an takkattuu keessaa ba'e. Maaliifan ba'e beektaa? Waan inni godhu kanatu naaf hin taane. Achiin amma maal godhe seete? Alanaa bakka giiftarri biraa geemii naa kennuu jammarraan dhaqee nama wayitii qurxummii leenca kenne. Uuush, fidii leenca kana deebisii jedhe. Hin deebisuu jedhe, zimmi Abboo jedhaa namni inni. akka kiyya dhaggeeffadhu, namni akka kiyya. Dhaggeeffadhu Taayisha, nan fixaa, qoy Taayisha. Achumaan keessaan dhufee miiseejii dheeraa isaa sin ajjeesaa, yoo didde immoo maatii kee ajjeesisiisaa naan jedhe. Maal qeerroo jedheen keessaan dubbii kana Kiingii Ahmad ilaala, amma lafa dhugaa jira haa dhufu rabbi isa fidi. Ee, walitti nu dubbatee keessaan dubbiin keessan narran darbu miidiyaan geeffatinaa jedhee rabbi umurii isaa dheeressu jechuudha. Kiingii Ahmad kana diqqan itti bu'e malee namatti bu'anuu miti beektanii. Wallahi Habiibti, laazima Habiibti, Wai gaafii si wai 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 gaafadhe jira deebisaa wai gaa ragaa kooti Qoy, Kaalido ijoollee amma Kaalido, qoy dhaggeeffatu. Kiingii Ahmad wai jira, Kiingii Ahmad ragaa wai naa qaba beektaa, ragaa wai biraa qabantu kinaa isa. Qoy, achumaan Kiingii Ahmadiin kanatti himnaan dubbii kana keessaan fixanna malee bakkee hin baasinaan jedhe. Ishedheen keessaan fixe. Dadhabee alana Kiingii Ahmadiin hin lolee ramtii mucayyoo gwaaddanyaa koo anaan jaaditti hin dadhabde. Maalan godhe? Ofii isaatii awwaa tokko hin dubbanne deemee jechuudha. Jara farsoo rabbii namatti itti farsee gaagara isaatti achi garagalche kana jechuudha. Deemee jaratti na himee na arrabsinaan rabbii naqii koo ifa baasee isumatti garagala nama. Maayini mucaan kun yoo giifta, yoo giiftarra Oromoo kutaa 11 leencamma eegasii namaa kennan deebisan nan deebisa. Amma ijoolleen isii 4 miliyoona nyaattedha. Inni kaan guutittii naan jedhaara. 4 miliyoona eessa baasaatti nyaanneen? Taayisha, dhaggeeffadhu, liibilii 23 na bira dhufe. 23 dhufee makiinaa kennee, 25 dhufee leenca naannee, 26 gale. 26 ga 32 na qabachiise bara. Indee Dhiirti si galee dhiirti waan waan nama. Amma immoo nu asitti taraaramee raawwaa isaa dubbataan jiru. Mucaasii kana sasiin na raggattu jechuudha. Xiyyaaraatti kenne kaleessa. Eedemmoo sila ganama xiyyaaraa kenne. Sila immoo maal jetti? Itti cabsaa bontuu jimmaatti gaafa siin biyya galtu boolee teenna. Abiibti kan biyya bulchaa jiru nu ta'uun beektu, abbaan biyyaa Oromoodha bara. Ii, boolee teenna. Wallaahi an Dubaayin dhufaansi diqaalaa haadha keetii Dubaayii dhufuuyyuu nan barbaachisu bar. Tiimii achi jira bar. Gareen achi jira bar. Shaarmuuxa. Dubaay jirra, Dubaay jira. Qoy ni jiniiti. Nuti bootanuu dhabamne hin jiru. Gaafiin si gaafadhe, namicha kana hin barbaaddaati? Hin barbaadu. Bayi, maal abbaa isaa barbaade? Kunoo muxxeessii tokko immoo Kaalid keessaa nan si erga. erga muxxee sii kana. Kana fa'itu na arrabsitii bara. Viidiyoo daqiiqaa Na shan. dhaggeeffadhu. Taayisha si ergeera miti. Namicha dhaggeeffadhu. Amma ani kan dubbataa jiru namicha keerraa dubbadha si jammara. Arrabsiisaara. Namicha koo maaltu godhe? Namicha koo maaltu godhe? Namicha koo maaltu godhe? Namicha kee hin jedhina. Miseejii keessan itti barreessee naa Okay. deebisi inna sun. Amma na dhaggeeffadhu namicha. Kottaa gareen tiimiin keenya kottaa guys. Gareen keenya kottaa. Gareen gorillaa kottaa. Dhaggeeffadhu bayi namicha afaan turii ati jechuudha. Intala jimmaa argitee fuuchuudhumaafuu wallaahi hin argattu bakka lafarra deemtu hin argattu innaatitti badaa shaarmuxaalichi. Ijoollee Dubaayii keessaa immoo ijoollee arrabsiiftu jechuudha. Wallaahi warroonni bakkee teessanii intala kana arrabsiisanuu muruu keessa natu biyya galcha. Dubaayiin keessa jira. Wal beekna wal beekna innaataatti badaa shaarmuxaalichi. Afaan kan keessa namicha Viidiyoo hin jira. Argitee viidiyoo muxxee jiraatu argitee viidiyoo muxxee baadhattee deemtee na arrabsitii bara. Alhamdulillah qeerroo biraa muxxee hin qabu bara. Muxxee wal biraa qabna naaf inni. Akkuma Maal dheengadda keessatti na dhaggeeffadha arrabsitaa? dhaggeeffadha. Warri itti cabsuu dandeessan qofti ol ba'a. Warra arraba dandeessan qofti arraba. Arraba. Warra Akkuma arraba. dheengadda dhaggeeffadha. Isii kanatti naa cabsi amma koi qeerroo dhiisi koi mucattii kanatti naa cabsi kee rabbii yoo sodaatte dura kanatu naa arrabsitee haadhaaf abbaa koo arrabsaatti kanadha. Kanatti naa cabsi. Atis of eeggadhu. Atis of eeggadhu. Porofaayilii ishee irratti deebisamu. Porofaayilii Kana ishee irra irratti kana kana deebisee bareeddi qoy asitti bareeddi intala hidhii bal'aa kana irratti Mm. naa cufa qeerroo miti amma kana kun inni maal godhaara beektaa kaadissittan hima maal godhaara inni asii natti araaramee waan seerri waan namni seeratti muruuf asii natti araaramee maal godhaara beektaa inni ijoolleedha giiftii kennee ijoollee natti bitaara kanaafuu amma qeerroo miti qeerroo gaafa ni na arrabsuu jammare arrabsina dheengaddatti fixeera kansa intala shaarmuxaa udduu salamtu kanatti naa cabsaa. Miti berra caala wallaahi intala kana bara Qeerroo guyyaa waan sirra dubbataan jiru yaadni mucaan na dhiiseera bara. Garuu keessaan naa godhaaranni keessaan naa godhaaranni keessaan. Eenyuun eenyuun giiftii eenyuun arrabsaadhe giiftiitti kennaara. Eeyoo giiftiitti kennaara. Dubbii qaba inni dubbii isuma arrabsuu dee tortoraa kana wallaahi isuma arrabsuu. Habiibti ati yoo kabaja keenya qabaatte yoo Kabajaa keessa qaba maqaa ijoollee jimmaa balleessaa jira waan ta'eef ila qeerroo wallaahi narraan dhaabbattu taanaan qeerroo giiftii naa kennite galatoomi jedhe keessaan galatoomi jedhe miidiyaa irratti galatoomi jedhe dirqama sitti heerumuu qabaan dirqama muxxee koo si erguu qabaan sobdee maqaa na baaftee muxxee si na bira irratti kunoo sagalee waan biyya na bira jira jechuudha. Narraa dhowwii mucattii kana narraa dhowwii ijoollee kee haadha koo na arrabsiisin aanaa na arrabsi hudduu keessanitti kana cabsaa hudduu keetti kun agaggalu hunda haadha keeti. Sii galeemi deemi hudduu salamtii barisiin anaan taraa tokko isiin Namoonni miliyoonaa furdaan. dhaggeeffadhu namni giiftiitti kennaaru isatu arrabsi jedhee giiftiitti kennaara. Dabee bar Samiira. Wallaahi jaasbaa kana mucaayyuu miti da'uu intalattii kana irraa gadi hin bu'inaa wallaahi rabbi intala shaaqaa. Intala kana naa raggata biyya afaan qabdaa Mikaalid intala kana naa raggate dura intala afaan bal'aa afaan si akka meeshaa bal'atu kana naa Wallaahi raggata. wallaahi Afaan ishii meeshaa harree fakkaata. Waan seenaan godha namoonni mucaa kana beektan Dubaayin keessaa dhaggeeffadhu. Dubaayin keessaa naannoo kam jiraatte anis nama nan qabaan. Ajimaan immoo eessa jirta? Ayidiin qabdu isaa? Ayidii yoo qabaatte maalis inni arrabsiisu sagalee sii waraabeera. Ayidii Sagalee sii qabaattee dhiiftee ayidii qabaattee dhiiftee hundinuu seeraan jirraa mucattiin kun bootaa itti argamtu yoo diqqa diqqaataa wal argine rakkootu dhufa. Kanaaf mucaa kana dhowwaa. Ani amma Kun akka ijoollee nama narsiin tokkootti kan jaalatan dubbataa dubara jiru ijoollee narsiin jaalatan dubara. mucattii qoy mucattii miti kan mucaa kana si arrabsiisaa jiru kan nama sitti bitee si arrabsiisaa jiru namicha ilkaan doomaa namicha si jaaraa ilkaan xurii ifatti argachuu hin beekne namicha garaa taanikaa cidhaa isaa jechuun Samiiraa galchi boontu Samiiraa Ani Samiiraa waan hin barbaade yoon si biraa qabaadhe kana booda waa tokko sodaa fixadheen jira. Maaliif boontu na Samiiraa arrabsitee na galchi arrabsitee? Samiiraa Miirri Neebar Samiiraa lakkoofsa tokko barreeffadhu. ati namicha kana dhaggeeffadhu hadhaa qabdiitti Eeyyoo. namicha sarii Warabbal kaabaa viidiyoon koo yoo bira jiraatte sodaataan jiru hangaanis oodhuma wanti barbaade bira jiraate maallaqa godha isiin dheengaddaayyuu akkana qubaan gixxim gixxim gootu iyyuu hin jiraata arti bar. Wanti fedhe yoo jiraate ayidoon kee rabaa usaati garuu nan arrabsite na arrabsite taanaan immoo hin maraatta miidiyaa si ajjeesuuf si ajjeesuuf inni si ajjeesuuf ofi si ajjeesuuf kanaadaadha nama qabnu seemuu ameerikaa nama qabnu seemuu Aan si dhiisee qeerroo bar miskiinummaa kee ilaalee si dhiisee bar situ ijoollee natti bite situ ijoollee natti bite mi'a abbaan jifatu laallaqa mi'a abbaan jifatu laa hin dhiisu hojii dhiisee hin jiraadha dalagaan nan dhiise laa dalagaan Koo dhiise. haadha sii kana namicha ogeennota arrabsiisu kun maa isin booti kumaa itti baadhaa wayi booti Ijoollee jaarmaanii jala silaa kottaa galaa kottaa galaa ijoolleen Faransaayii jirtan ijoollee jaarmaanii ijoollee Faransaayii ijoollee jaarmaanii Sababu wannan kaawwata da deebisi ishee dalagaa irra jira. Kun hin beeku mucaan. Ishee beekte. Ishee. Itti cabsaa warri itti cabsuu dandeessan intala kana narraa itti cabsaa itti cabsaa itti muddaa. Cabsanii. Guys, Cabsaa billahi ijoollee alaikum afarsootti dhala share godhaa. arrabsu. Dhimma Dubaayin keessa jirtanuuf leeluu Dubaayin keessa jirra. Idoon keessa soraachuu Samiiraa miti nuyyuu si geenyaanii bakka jirtu bichitti nutti mini. Sila wallaahi si Ee geenyu wallaahi. Naannoo Suudaaniin jiraatu jiraatti ka naannoo Suudaaniin jiraatu Suudaanitti itti guuraa bar naannoo Suudaaniin jiraatu eessa jiraan immoo. Fakkiin gaama dhiisanna bulooke addallee mana intalattiitii sanna bulooke saree kana wallaahi dhiira miti namni. Qeerroo immoo qeerroo immoo Tokkitti qeerroo ati akkana rarfamu barbaade harta miidiyaa kana irratti qeerroo. Wallaahi hin soba hin soba isuma si arrabsiisaara inni shaama. Qeerroo na arrabsuu barbaade. Boonaa galchi, Ol galcha ol galcha afarsoo naa fida. Ani mee qeerroo ol galchi mee qeerroo ol galchi namichuma kana ol galchaa biyya maa. Ana to arrabsaaniin wallaahi ana tokkittiin gaata kaalid dil jedhu hundi keessan jibbitaan. Boontu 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 waan asin jedhu boontu. Boontu Samiiratti dhiisaa jiraan Samiira likkiitti himti. boontu Samiira. Nama tokko hin barbaadu nabibi nama tokkitti nama namatti cabsu qofa isin dhuftanii nan kadhatina ila nama na kadhatu hin barbaadu leesh guyyaa Boonaa guutuu mana nama boonaa sadiitti galchi na Samiira boonaa galchi. nama jaarsummaa na dubbachuu dhufu hin barbaadu bakka erga baate baatee mi wanti hundinuu erga miidiyaa dhufne miidiyaa dhaami kanas daabboo kiyya illee yoo jiraatu Amma waan waan yeroo jaalalaa nama wajjin godha I don't care adda leencaa gatii leencaa jedhee of eenyuun jedhu gatii jaalalaa ta'e ni galee. Boontu waa tokkotti siin jedha wayi waa tokkotti siin jedha wayi waan itti taphattu wayi siin jedha wayi na dhaggeeffadhu akka nama tokkootti ani dhiira garuu ilaal ati dadhabina yookiin immoo namichi kun muxxee kan kee gadan baasa siin jedhee waan bifa fokkataadhaan dadhabee mo'atteennaan giiftii namaa kennee indaganaa si arrabsiisaa jira. Kuni dadhabina mataa isaati. Waa godhu dhabuudha. Jaallatee si dhabe. Namni jaallatee of dhabeeyyuu ofudha. Of fuudhu yoo barbaade si galee. Kanaaf ati waan gochuu qabda. Laa jaartii inni immoo dullatti akka kanaas immoo fedhii biraan qabu bar an fira isaati naan jetti bar an fira isaati ani durbichi isaati jettee na arrabsitii bar damwaadhaaf abbaan kiyya mustashfaa birriin isin kanneen naa baasaa jedhe diqaalaadhaaf abbaan kiyya bar nu warra jimmaatii bar hin beektu moo ati warra bunaatii bar nuti nuti yoo barbaanne zarmaan zarii kee walitti qabnee sii jiraachisuu dandeenya bar Kanaaf karaa haadha keetii of course, gosi akka of keetii waa'ee course. abbaa kiyyaa miidiyaa irratti dubbata Itti cabsi. diqaalaa ee diqaalaa ganni kottuu gad. Ela, okay, akkanatti natti tolta. Garuu akka mubaarik masammaa tokko gad deebitee hin kadhatin. Yeroo ati Ishii maaliin kadha wallahi laazim waan tokko hin kadhu wanti takkitti hadhaan booda namni tokko mana banatee na arrabsu kaanaan I don't care about that wallahi wabillahi hin argitani waan argitan namni nama arrabsitan kottaa ol galaa namni nama arrabsuu dandeessan kottaa ol galaa namni namatti afarsoo afarsootti share naa godhaa afarsoo Namoonni immoo biyya kana keessa jiraatanii si arrabsanu si arrabsanu rakkoo qabu. Dubaay keessa.